Matnii taa'iyyaa Abii Isxaaq al-Ilbiiriiti. Taa'iyyaa Abii Isxaaq al-Ilbiiriy rahimahullaahu ta'aalaa rahmatan waasi'a. Abu Isxaaq al-Ilbiiriin kitaaba isaa tana keessatti maal jedha? ونفسك ذم لا تذمم سواها لعيب فهي أجدر من ذممت فأنت أحق بالتفنيد مني ولو كنت اللبيب لما نطقت ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما ائتمرت ولا أطعت. يا سلام، نصيحة أجائباتي، نصيحة قيمة، نصيحة قيمة. Maal jechuudha duuba? Wanafsaka dhumma laa tadhmum siwaahaa, lubbumatee wanafsaka lubbumatee dhum komadhu isima arrabsi, walaa tadhmum siwaahaa isii malee ta biraan arrabsin, لعيب عيبي وهيتف فهي أجدر من ذممت، لبوتي سنتو أتي عيبسو أتي الربسو أتي واجتشونيت حقا إسيتو حقا. فأنت أحق بالتفنيد مني وأنت ستوي أدو نما عاقل نما عقلي qabu taate أحق irra dhugaadha bittafniidi rakkoo isaa ifa baaftee itti himuu irratti minni narra, walaw kunta labiiba odoo nama caaqila kataatu taate, labiibni caaqila. Lamaa naxaqtaa silaa inuun dubbattuuyyuu jedhaan. Fa'anta axaqu bittafniidi situ komiitti irra haqa minni narra, komatamuutti situ haqa tahe, silaa namnummaan komatamuu sihi maa awwalan culamaadha qabattee irraan fayyadamne, laga zulmii qubattee zulmii san dalaguudhaan intihaaka hurmata rabbii goote, ati manguddoodha dargaggeessinuu yoo waan ijoollee dalage irraa fokkatti, ati manguddoon dalaguutti jirta dhiisaan jirtu, lubbuu tee dhiifteetinin ceybii namaa dubbattee nama ceybessita, silaa lubbuu teetii ceybeffamuu ka qabu. Kanaaf fa'anta axaqqu bittafniidi minnii komatamuutti situ narra itti haqa. ولو كنت اللبيب لما نطقت odooka labiiba taatu taate nama qaruute. Labiibni huwa arrajulu alcaaqilu, nama caaqilaa labiiba jedhan. Silaa lamaa naxaqta inuun dubbattuuyyu jedhe nasihaa naa godhuun awwala nasihaa lubbumateetii goota. Kanaaf atuu muqassiraa waan rabbi irraa hir'inna qabda, maaliif gartanii uf dagattee ana qofaa nasihaa gootaa? Kanaafuu jabaadhu, waan taqsiira kana keessaa si baasu hojjedhu, akkan komatamne atummaan ufitti deebi'uuf laali jedhaan. ولو بكت الدماء عيناك خوفا، ولو بكت أدوبوت الدماء. Ay addimaa'a dhiiga caynaaka ijji tee lamaan. Ijji tee lamaan odoo dhiiga bootte khawfan sodaadhaaf sodaattee odoo dhiiga ka boottu taate lidambika dilii teetiif lam aqul laka qad amintaa anumaanuu ani nagaya baate amaana argatte siin hin jedhuu jedha. Adaaba rabbii jalaa baate jaannata rabbii seente siin hin jedhuu yaa. Nadaamoytee odoo dhiigallee ka boottu taate lam aqul laka qad aminta nagaa baate kalaas adaabni rabbii sin tuqu siin jechuun dandahu. Kanaafuu ofuma keetii jabaadhuuf yaadadhu yaa. ومن لك بالأمان وأنت عبد ومن لك mee akkamumatti sii taya bil amaani nagaya argattee chaarjii nagayaa fudhachuun bixaaqaa adaaba rabbii jalaa bayuudhaa eessaa argatta eessaa sii taya wa anta cabdun ati gabricha gabrichi immaa yamuutu cala alislaami أو يموت على غير الإسلام. يوكا إسلام مرة دوكيت ملا يوكا قرتيتنين إسلام ما ملي دوكيت ملا وانين بيكني ختمي ربي سيتولشاسين تولشون بينو أكمت أمانة أرقتو دنديتا قبرتش أمرت أججمتي أتي ربين سي أججي وان هجت سينجد هجت سينجد أكمت أمانة أرقتو دنديتا فما أتمرت waan rabbi si ajaje san bakkaan hin geenne fama tamarta hin eemaramne jechuun bakkaan hin geenne ajaja rabbii san ir'inna qabda akkamin nagaya argatta walaa axactaa ammas eellee hin jenne rabbii kee kanaafuu iyyuu yaa obboleessa kiyya abdii taatee cibaadaa heddummeessitullee an cimaa jettee akka uf hin dagne ani sodaa rabbii qaba jettee khashiyaa rabbii qaba jettee cilmii barataa jiraa xaaliba cilmiiti jettee akka uf hin sobne inumaahuu cibaadaa rabbii jabeessuun kee cilmii barachuun kee khushuuca salaata keessatti cibaadaa rabbii keessatti qabaachuun kee akka rabbii kee jaalattee rabbii keetiif gad godhattu si eemaraa kanumaaf kanatti jabaadhu jedhaanii jira. Baarakallahu fiikum. Darsiin teennataa har'aa asumatti dhaabatti darsii itti aantuun walitti deebina. Yaadachiisa keessatti aliffaan aakhira jiru kun fakkeenyaaf lamaa naxaqtaa qad amintaa walaa axaqtaa alifattiin kun maal jedhama? As dura waan biraa irratti isinii hime asirratti donte nazmii biraa irratti aliful itlaaq jedhama. Na dhagahaa jirtanimi? Aliful itlaaq jedhama malee beeyti maaf akkasitti fide beeyti maaf akkasitti fide malee silaa qasiiraadha taa'attiin tunniin akkasii. رحمني الله وإياكم ونكتفي بهذا القدر والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جباتنا في التاني في توقاتني جباتنا اجتهدوا اجتهدوا من جد وجد من طلب العلا سهر الليالي إنه تناقو تنظمي سن. من طلب العلا سهر الليالي إنه تناقوته هاي بني آدم. Dagannee. Okay. Wannoo irratti fida. Buluuqa irratti fida. Buluuqa irratti isin hin dhiisu. Yaadadhaa bakka seentan seena. Ala dhaabadhaa yaadadhaa gabbaya. Tole. جزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هايا إسني جد نظمي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى في تائيته: ونفسك ذم لا تذمم سواها لعيب فهي أجدر من ذممتا، فأنت أحق بالتفنيد مني ولو كنت اللبيب لما نطقتا، ولو بكت الدماء عيناك خوفا لذنبك لم أقل لك قد أمنت، ومن لك بالأمان وأنت عبد أمرت فما أتمرت ولا أطعت. أكدت المتى. Recording stopped. Haya nagaa keessa naa jiraadha. Jabaadha qoodha. Nama waa gaafii qabutu jira ka harka baase. في عاد عنده سؤال؟ هاي ايش نقات. السلام عليكم. فما ائتمرت هن اي مرمني جتا والرب اججسن اي مرمتي ربي اي جلن ديمني. خلاص؟ جزاكم الله خير. آه. معي؟ معي؟ ما بوفتو؟ ما Networkiin qabu? Seeni qare? Ganama galgala qare seeni? Achitti illee qaraataa networkii haateetiin naa bitee intarneetii irratti. Siin kaardii irratti si haa guutanii. Amma yoom fa'aa qaraas? Kun immoo kulla yoom? Kun isaa akkanaa galgalallee achi guruppii seeni guruppii waatsaappii achirratti himamaa darsiin akkanaa jalqabee darsiin akkanaa jalqabee. Waatsaappiin qabu. Buusire? Itti mifoziyaa guyyaa yeroo qara'an. Kottoo chaarjii irraa hoo. Wannoo isaa tokko bishi chaarjii isaa fidi chaarjii isaa malee chaarjii biraatti hin godhina. Ka isaatii miti kun. Chaarjii isaa. Bokkuu wahiitu jira bokkuu dhaleessu jira. Laa laa laa. Waan lulluutti akkanaa kanaa miti. Chaarjii shaanxaa keessa jira moo bahinatti hin fakkaatu. Mee ilaali diimaa bulee san keessa ilaali bulee baasi. Shaanxaa bulee baasi deema. Si shaanxaa bulee baasi. Bulee. Bulee xiqqishuu sun.